Naguma ooltanii naguma bultanii walaloo dhaga'uuf deemtan kana geggeessaa Hacaaluutiifan barreesse. Walaloo akkasiitiin warri adiyeoloojii warri Hacaaluu maatiin Hacaaluu firoonni Hacaaluu ijoolleen Hacaaluu walaloo kana yoo dhaga'anii gadditti dhaga'ame caalaa gaddisiisuudhaaf jedhee waan hojjedhetu hin taane geggeessaa isaaf ulfinaa fi jaalalan ani isaaf qabu ibsuudhaaf kanaafuu duraan dursee kan of galchaasanii jedha. Waaqayyo jabina isaa isiniif kennan jedha. Ekeraan Hacaaluus qabbana haa boqotu jedha. Mata duree walaloo kanaa Caaliif Hacaaluu jedha. Caalii fi Hacaaluu. Caalii attam jirta Caalii. Caalii abbaan guddaa Caalii abbaan gaarii. Ana Hacaaluudha na yaadatta laata miltoo bara durii. Wal argina jennee beellamnee walin argin hafne battalan godaane tasa addaan baane nagaa sitti hin dhaamne. Lakki nagaan dhaamne anoo eenyumattuu hundeessaa boonsaattuu guddattuu horoottuu anoo nagaan dhaamne shamarran kiyyattuu haadha ijoollee koottuu jaalallee koo faantuu amboo finfinneettuu biyya oromiyaattuu yooman fucha argadhee lammiitti nagaa dhaame humna ergisaatiin battalaan butame. Lakkii nagaan dhaamne dhiirri nagaan dhaamu maatiif lammii keessaa yammutti butamu. Dhugaatti oolmaatinaa ooltu wanti na gargaartu yeroo ayyaana waggaa yeroo cidheessattu irreechaaf masqala yeroo gojjolattu yeroo affeellattu yeroo addee murtu yeroo murtee waaddu akkuma ijoollee kee kan koos abbaa yaadu eeganii dhabanii hin dallanuu gaddu daraa yaa Caalii ayyaana ijoollee kootti dhibaafadhu. Waatti naa darbadhu kanallee hin dadhabdu gumaa koo baasuudhaaf silaa onneen qabdu boo'i mankaraari qalbii soqoladhu lafa gangaladhu isa hon dadhabdu. Ani qaxaleen kee dafqeetti dadhabee michichilaaf hordaa gadi fageessee dhaabee kan qilleensi bubbeen buqqisuu dadhabee nan deeme nan sokkee geeraree weeddisee saba koo sarafee irribaa dammaqsee jarree nama jaajii naasisee wareersee itittuu seenaa isaa bara awwaalaa baasee nadhii aadaa isaatii ifatti mul'isee diina ijatti tufee qasa'eetti kolfee geeraree tiwacee qalbii ishee hammacee utuun nagaan dhaamin dhiirri nagaan dhaamu maayii utuun xumuriin yemmutti waamamu. Garuu sin dhagee yeroon karaa deemu sii iyyee boo'u maqaa kiyya waamu hindu eseeteetu lakkee ani abbayya sin gogu abbayya sin gu'u asittin ta'uu achitti awwaalaa lammiif amajaajiin ofumaa wal lolaa tokkomman karaara kaan immoo ni eelala ani ogiyoodha ani jijimbilaa tokko yoo kutani kumatu qummaadha kitila biqilaa. Yoon yaadatta ta'e gaaficha galgala gaafa waliin teenye yoon battala deeme adaraakkan boonye jedheensi qoqqobee maaf na qaanessita addaan babayitti maa boosee harkita maaliif amajaajii nutti kofalchiista dhiiga nu lolaasu imimmaa un lolaasta. Abadan hin kolfata malee hunduu afaan duwwaa kan ilkaansaa dhabee kan baqatee galu dabeessaa fi gowwaa kan akkasii yaada kan kee yaadi maali meenatti mi obbolee meenatti mi Caalii. Caalii uumaan addaa Caalii irree laanqessaa yemmuu kabalamu deebiseen kabalu imimmaan lolaasa. Caalii abbaan maal dhibdii Caalii qalbii cimdii Caalii garraamticha Caalii gaachanni cidii Caalii kaayyoon lakkuu Caalii kaayyoon cimdii Caalii asiifachii Caalii olii gadii maaloo yoo boo'isiin jedhanii waawu jedhii didii. Caalii jiitaa koo Caalii gaachanni koffaa hin boo'ina daraa diinatu nutti kolfaa
maal taate namana qalbiin maaf si cabaa du'a qanansiistaa akka mucaa dhabaa ilaamee abbaa caalii hooda caalii keetii anuu sittan hima ollaan maaf sitti himti boo'ee mankaraaraa addaan babeetti hin iyyaan maraadhata akka haadhoreetti